Xumura yaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaa bara 2017 irratti ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed bara dhufu jechuunis bara 2018 yommuu manni marichaa deebi'u pirojektoonni gurguddoon hidha haaromsa guddicha dabalatee warshaan xaa'oo, warshaan gaazii akkasumas pirojektoonni biroo kaanni xumuramanii eebbifamu kanneen biroo ammoo ni jalqabamu jedhanii turan. Waadaan kunis qabatamaan raawwachuun hidha haaromsi guddichi eebbifame Itoophiyaa qofa osoo hin taane Afrikaanonni hunduu pirojektii addunyaa irratti boquu itti ol qabatan ta'eera. akkasumas oomishni gaazii marsaan jalqabaas xumuramee eebbifameera. ህዳሴ ለኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን ለጥቁር ህዝቦች በሙሉ ምድር እስክትሰበሰብ ታሪክ ሆኖ የሚኖር ታላቅ ገድል ነው። hidhi haaromsaa Itoophiyaa qofaaf osoo hin taane uummattoota gurraacha hundaaf hanga dacheen darbitutti seenaa ta'ee kan jiraatu injifannoo guddaadha. Baroota darban Abbayyaa miila malee afaan waan hin qabneef Itoophiyaanonni afaan ta'anii fi dubbataa fi turan garuu har'a afaan baasee dubbateera. ለአባይ አፍ ሆነው ሲናገሩለት ኖረዋል። ዛሬ አባይ በጉብኝት ጊዜ እንዳያችሁት አፍ አውጥቶ አማርኛ ለሚችሉ ደግሞም ለማይችሉ በየቋንቋቸው ራሱ ማውራት ስለሚችል mootummaan yeroo dheeraaf itti qophaa'aa fi qorachaa kan ture hojiitti kan galeef fooyya'insi riifoormii dinagdee goorus dinagdeen biyyittii akka dandamatu taasisee jedhan Dr. Abiy. የኢትዮጵያ የማክሮ ኢኮኖሚ ስብራት ገጥሞታል። ያም ሊቀየር ይገባዋል ብለን ስንጀምር jabiinsi dinagdee gooroo Itoophiyaa mudateera jennee wayita eegalle dinagdee gooroo keessatti wantoonni ilaalamuu qaban isaan ijoon jiru. qofaatti hiikamuu kanneen qaban garuu yoo walitti hidhaman malee hiikuuf ulfaataa kanneen ta'anidha. Fakkeenyaaf qaala'insa gatii ilaaluu ni dandeenya. Qaala'insaan wal qabatee qooda fudhattoota hedduutu keessa jira. Kanaaf hundumaaf furmaata kennuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Itoophiyaa dijitaalessuuf hojii hojjetameen milkaa'inoonni jajjaboonis galmaaniiru. እጅግ አስደማሚ ስራ ነው። የተቋም ግንባታ ራዕይና ዲሲፕሊን ቪዥንና ዲሲፕሊን ሲገናኙ ምን አይነት ነገር መፍጠር እንደሚችል ጥሩ ማሳያ ይመስለኛል የኢትዮጵያ አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ። hojii ajaa'ibaati. Ijaarsa dhaabbataa mul'annii fi naamusni hojii yoo ol simsiifame hojiin akkamii akka hojjetamuu danda'u dhaabbanni artificial intelligence agarsiistuudha. Artificial intelligence yookaan hubannoo namtolcheen Itoophiyaan teknooloojiin dorgomtuu fi walitti dhufeenya isheen addunyaa waliin qabdu kan dabaluudha. Bara kana dinagdee damdaneessa irratti hojiin hojjetamaa ture. Kanneen keessaa damee turizimiin hojii hojjetameen bu'aan jajjabeessaanis argameera. የቱሪስት መስህቦቻችን ወደ ገንዘብ፣ ወደ ስራ፣ ወደ እድገት ሊመነዘሩ ይችላሉ። አንደኛው ማየት ነው። iddoowwan turizimii keenya gara maallaqaa hojii fi guddinaatti jijjiiruu dandeenya. Kanaaf ammoo tokkoffaan qabeenya kana qalbiin ilaaluudha. Itti aansuun akkaataa iddoo sana bu'uuraalee misoomaa ijaaruun akka daawwataman taasisuudha. Akkasumas qabeenya kana beeksisuudha. Biyyoonni guddatan waan lama irratti cimanii waan hojjetaniif isaanis namaa fi qabeenya irratti. Nutis akkuma amma eegalle kanneen irratti xiyyeeffannee hojjechuun bu'aa barbaannu argachuu qabna.